Oduu amma nu gahe qabna. Lammiileen Itiyoophiyaa hundi har'a aduun baatee hanga aduun lixxutti biqiltuu miiliyoona 600 dhaabuudhaaf karoorfatanii turan waan hojjechuudhaaf kaane osoo hin gahin aduun hin lixxu. Kanaaf guyyaa tokkotti biqiltuu miiliyoona 600 fi miiliyoona 15 fi 1,700 dhaabuu dandeenyeerra. Ijoolleen abdii isaanii boruu dhaabaniiru. Dargaggoonni humna qaban agarsiisaniiru. Maanguddoonni hambaa dhalootaaf dabarsaniiru. Lammiileen Itiyoophiyaa qe'ee isaanii kunuunsuun dhaloota boruuf kennaa ka'aniiru jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Ciminaa fi kutannoo keenyaan nuti Itiyoophiyaanonni waan addunyaa kanarraa bakka biraatti guyyaa tokkotti hin hojjetamne hojjenneerra. Har'a eegumsa madaallii jijjiirama qilleensaaf dhaabbannaa manca'insa biyyee ittisuudhaaf hiriirree jirra. Wabii nyaataa mirkaneessuudhaaf cimnee hojjechaa jirras jedhan. Badhaadhina dachee keenyaa deebisuudhaaf waan nurraa eegamu hojjenneerra. Uumaan nu gargaaree dhiha aduu har'aatiif waan yaanni galmaan geenyerras jedhan. Har'a lammiileen miiliyoona 29.1 ta'an iddoowwan kaartaan jiyoospeeshaalaa itti adda bahan hektaara 13,000 fi 18,400 irratti biqiltuu dhaabaniiru. Tokkummaa fi cimina Itiyoophiyaanota dinqisiisaa ta'eef galatoomaas jedhan. Hooggantoonni ogeeyyii fi dhaabbileen miidiyaa milkaa'ina keenyaaf akka toora karoora hordoffii fi odeeffannootti ciminaan hojjettanii cimtanii hojjettan galatoomaas jedhan. Hawwiin keenya Itiyoophiyaa fooyyaa waliin ijaaruu fi kunuunsuudhas jedhaniiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed daqiiqaa muraasaan dura toora miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin ergaa dabarsaniin Itiyoophiyaanonni tokkummaadhaan ta'anii biqiltuu miiliyoona 600 dhaabuudhaaf karoorfatanii biqiltuu miiliyoona 600 fi miiliyoona 15,400 dhaabuudhaan riikardii haaraa galmeessaniiru. Baga gammaddan, baga gammanne.